diinatti kooluu galanii warra Oromoo dhiiguu barbaadan warra Oromiyaa balleessuu barbaadanitti kooluu galaniit afaan jaraa ta'aniit irkoo jaraa ta'aniit warra Oromoo morma muranii mukatti fannisan faana hiriiraniit isaan faana otuu uummata keenya waraananu isaan faana uummata keenya irratti otuu olola gaggeessanu asiin garagaranii immoo akkuma waraabessi biyya san beeknetti dhaqee gaafate sana ta'an jechaadha. Uummanni keenya maal akka ta'an eessaa akka maddan akkamitti akka yaadan hin beekne. Ajandaa hunda bocanii faayidaa siyaasatiif qofa. Faayidaa siyaasaa immoo yeroo gabaabduu keessaa argatan. Isa bitaaf mirgaan walitti camadaman oduun taane faallaadhaan walitti camadaman kan. Isaaf jecha shira kana hunda raawwataa jiran. Uummanni Oromoo mootummaan naannoo Oromiyaa haqa eenyumaayyuu hin barbaadu. Haqa saba keenyaatiif immoo waan qabnu hunda kennina. Akkuma diggaa saaqoo jedhe korma dhabu morman dhabu akkuma jedhe sana haqa keenyaaf morma keenya kennina. Wanti duubatti nu deebisu tokko iyyuu hin jiru.